Deemtee dalagaa seenattee no. Lubbuu xiyya baafachiisuuf hin qotu. Onnee yoo dhabanii sombaan nama duteetti Oromoon. Ati onnee illee hin qabdu, somba baana san illee hin qabdu. Kana jeefteetu mana kana gubbaa taate. Maal fedhe qoyte sunirraa? Maal feetan irraa? Duraan deemte guyyaa sadii maaltu jala si deebise maasoo? Lachuutu. Si dhayini. Na dhawuu wayii lafa teessuma akkana qubanna. Keenya wal ta'uu dide diidaa wal dhonkolaasaa. Dubbi wal taa'ee dida dhibbaa nutti babaasa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota keenya nagaya qabdan intillee nagaya qabna jirra jirtu. Dhiyoo tana guyyaa sadii immoo akkana babbannee jirra. Arrallee kun dachaane haalaatu nuuf hin mijaa'ini tanumaa fi babbannee hamaa fi mana nutti seentee akkasitti nu sodaachifte raamaallee nu biraa baafatte. Namni baay'een biraan kee keessanii ni kijibdanii namni itti seeni jiru namni maafiyaan itti seente akkasii jedhani garuu waan fedhallee yoo ta'e namni ilmaan qabu tokko ilmaan fi dhiisee kam fuutee kam dhiiftee ijoolleen hedduu fiiguun siif hin taatu namni kophaa jiru fiigee baafatee namticha sana ammoo ablee saniinillee waraanu hin sodaannellee illee wallaallee silaanumaa waraana garuu nama taatillee hin beeku waan taatillee hin beeku niin sodaadhe ani fittuu sodaafin akkas godhadha malee isa diruufillee miti. Addoolleen hin deebine ilaa ammaan tana hin dhufne ammaan ta yaasin xiqqoo dura natti dawwaleeti yaaddoon dhufu jira ijoolleen laalajeeti dhufu jira yoonni dhufe akka mana kanaa gadi hin baanee kalaasaadha duraan natti himtu jettee dubbachaa oolta har'aan tana ammoo dhufu jira sitti himeen jira hoggaanee dhufe dubbiitti hin godhinii akka inni manaa gadi hin baane jee natti bilbilee ture. Duraan yoo raamaadha jecha mana kana jibbeetiin raanaachaan deeme jee ture ammoo raanaan ammaan tana hin jirtu deemtee jirti isiillee namni dila sangaa waan fedhe silaa soobatti fakkaate illee namni ilmaan fi dhufeetuma laallatee deemuu qaba malee jechumaan akkuma gabbeetti alatti hafuu hin qabu. Eenyu? Kanaafan Eenyuti? eenyuti? Eenyuti maal sagalee xiyyaa nan beektu? Maal sagalee ta'eeti maal si beekuu danda'a eenyuti? Qulfii banadee bulaa maal godhatu? Qulfii maaf hin bane eenyu reeti? Ijoollee xiyya takka laaluu dhufe ittiin irraa bane. Tam ijoolleen ta'e? Ijoolleen xiyya kana. Ammaan tana ijoollee ta'e ilaaltaa? Ammaan tana ijoollee ta'e ilaaltaa? Maal as hojjetan? Simbanaa. Eenyuun jeeba ijoollee tiyya laalaa dura? Eenyu? Bane sin garsiisa. Agarsiisin ichuma naayim. Maal isa? Naal bani bani. Maal? Aanaan irraa bani hin jettu ree. Ulaan aanaan irraa bane jettu. Eeyo. Sagalee xiyyaa nan beektu? Sagalee ta'eeti maatti si beekan? Beeku sagalee ta'eeti nasi. Yeroo fedhe dhufuu hin ta'u mana. Yeroo fedhe dhufuu hin dandeessu ree. Yeroon fedhe dhufee yeroon fedhe deemuu hin danda'u. Yeroo feete dhuftee yeroo feete deemuu hin dandeessu. Maal yeroo feete dhuftee yeroo feete maaliif deemuu dandeessu? Yeroo feete maal si fide yeroo feete maal si oofa? Maal godhu jirta immoo? Maal godhu jirta? Viidiyoo maal jirta? Egaa viidiyoo maal jira ree maal yoo mara? Ijoollee laaluu dhufe viidiyoo maal ta'e? Ijoollee laaluu dhufe. Lafa dhiyoo tana maafiyaan nu dhufe akkasitti sitti bilbilee nurra cufte eegas boodellee egaa agartee illee hin dhufne amma maaltu si fide ree irraan tana? Guyyaa meeqa bultee ooltee? Waan harka keetiin fi sammuu teetiin itti yaaddee hojjette maaliif maqaa na balleessuu barbaadde? Maali wanni inni sammuu itti yaadee hojjedhe? Maafiyaan na seene akkam jettan? Maafiyaan na seene akka ajaan agartee hin seenne sobaaree san? Atuu maafiyaadha. Anuu maafiyaadha? Eenyu makasi seene? Akkaan deebuu fi piroogandaa kan hojjettee. Anaatu waan akkasii hojjete? Harkuma kiyyaanii nama ofitti yaamee waan akkasii hojjedhaan? Yoo dhugaadhaan namni si seene hin waraantu gubbaa dhaabbattee keessa godhatta? Bar inni kun dhiiraa bar. Ilmaan inni bira jiraan dubartii bar. Waraantu maal waraanuu hin danda'a? Sodaattee akkas. Sodaatteetiin akkas maa su kabalchiiseera moo su kabalchiisaa jira. An soba jeetiin hafe gaan. Sobeettee Amma dhugaadha dhugatti. Sobeettee hafte wanni hundi si bira sobaa mireet. Amma waan sanatti hin dhumne. Maal wanni na dhumu? Akkami nama alaa yaammadheetiin waan akkanaa irratti dalagjeesse akkam si fakkaata? Maal si beekaree nama taateen? Fuulli cufa akkuma agartee sani maal ittiin beekaree nama taateen? Akkami waan akkanaa yaaddati? Maal sammuun fayyaas hin qabdu osoo ta'e hin jirre dhiirti mana kana seentee waan akkasii namarratti dalayti. Viidiyoo ati asii gad dhiifte wayita sobana fakkaattee irraa hafe jechumatti. Soba si fakkaattee achumaan hafte. Sobana fakkaatte. Soba san yoo si fakkaatte dhuftee akkamitti namni mana kana Riyaanaanis- seenu gaafatee. Riyaanaanis wayita namtichi ol seenu kaatee baafatte. Yoo soba taate si maaltu si baafachiise siree? Ijoolleen ol jirti immoo. Ijoolleen mana jirta haa. Ijoolleen mana keessa jirti. Riyaanaan waccuu isiillee guurratte kotte deemtee jirti. Baga silaa kotte. Isii jecha mana kana galuuti deemi. Amma isiin kotte deemni waan asii guurte hunda guurratuuti deemi maal taate. Isiin kotte Ani isiin silaa. maal na goote? Isiin maal goote hanga isiin mana kana Asii wal deemtu. dadhabne malee isiin miti duraanuu. Kalaa isiin kottee jirtimi. Amma jekkeen hin jirtuuti. Mana kana deemi. Maaliif si biraa godhan? Maal si biraa godha? Ijoolleetti Maaltu si jiraaladhee godhe deeme. Amma isii duraan na cinqeeti mana kanaa deeme Laa atumaa an jaami. boqonnaa fudhachuuf waliin isin irraa gabbeeffan. Boqonnaa fudhattee gaasiif hin ga'u ree. Boqonnaa akkamiin maaltu nagaa? Boqonnaa fudhattee jirta ree kalaas. Isiin Akkana silaa boqonnaan? kotte. Boqonnaa akka miree Namaa akka gad nama godhuun barbaadere. boqonnaadha? Akka miree uummata akka Yoon godhata achi gara deebitee yoon achi haasawaa kophaa oolanii. yoon kophaa taa'ee na wayyaa. Yoo kophaa ta'e sirra si wayyaara. Maal si fite ree kalaas ijoollee si laayini uummatichi maan teenye ree. Eenyu? Hai, namallee barbaaduun hin jirtu isaa. Deemtee dalagaa seenattee no. An dalagaa seentetti kuwa qabaree dalagaa seenee naan jette isaa dhuftee maate maaliif wal jala yaatanii yaatee dura dhufee isiin dhufte. Dalagaan kun laanuu duraanuu isiin si bira kotte malee. Si bira kotte eegale dalagaa ta'e eegale mati. Eega ammaan dalaatee dhufteemi. Bakka hunda seenuu. Huccuu isii achii bahuu, guurrattee as kotte seenuu. maaltu isii deebise? Huccuu isii asirraa guurrattee dalagaan harkadhee bultee Isuma gaafa duree kun Maafin isii gaafadha isiin gaafadha atii dhufe isiin dhufuu maal? Eeggoota akka eegoo osoo barmeettuu isii afaan hin dhabne haasa'uu jirta. Isiirra dalagaa maaliin qaba sirraan dalagaa qabu. Amma ijoollee laaladhee faati. Ijoolleen laalladhee dhufa. Ati maal eessaa ta'e eessaa deemtee dhufte dalagaan seenettee huccuu guurratteen kun eessa qottee deebite ammaan tana. Dalagaan harkadhee jettee asii darsa kee guurrattee deemtee amma maaltu si fidere? Hai, an lubbuuti jedheen jaaladhaan mana abbaan manaa hin jirre. Ati maal ta'e deemtee maaltu si fideen jee bara. Huccuu ta'e guurratte haatee qotte maaltu si deebise ammaan tana. Ofumaaf hin deebi'e amma. Akkamiif hin deebite gaallaan if hin deemte akkamiif hin Akka itti deebite? nagaan jirtanii ilaala jeetiin dhufe ree. Akkatti nagaan jirtanii ilaala jeetiin dhufe. Nagaan duraanuu nagaa kan qabne nu dhiistee qotte ammaan ta'e eegamti nagaa taane maal si deebise ree bikkuma jirtu san hin teessu biraa. An lubbuuti baafachiisuuf hin kote. Ee lubbuu ta'e baafachiifte achumaan baafattee naftu ree maaltu si deebise ree immoo. Dhufuun qaba haa dirqama. Amma guyyaa meeqa hafteemi maaltu si fide amma dalagaa san seentee yoo dalagattee maa olii gad deemaa ol taate. Hin dalagadda asumaan dhufa. Asuma dhuftee asuma teessa. Amma guyyaa sadeen ati asii qe'ee tanarraa nurraa baate sammuu nagaya nu harkatte. Nagayaan tattaa'u jiru amma as deebite deemte deemte deemteetuma deebite. Nagee Azooriitti si jira moo maal taateet? Maa azooriitiin na jirti azooriitti azooriitti maa jechaa Duuba maaltu si deebise ree deemtee maachumaan dalagaa seenattee hin dalagattu? Mirgaan qabaan jeel deebi'uudhaaf mana. Yaaddoolleen ati deemtee qe'ee tanaa jechuu dhageenyaan ka'ee deebi'e. Ammaan tanoo maaltu si fide ree ati? Sababa akkasii deemee duraanuu? Haa inni akkaan mana kanarraa deemu ni fedha. Haa akkamitti hin feene ree laanu duraanuu mataa gara galchitee takka aanatti dubbii fiddaa takka isa dubbii fiddaa mataa nyaattee deemteemi? Hin fedhu inni. Akkamitti hin feene? Hin fedhu akka inni ani asirraa deemu. Dalagaan kottan jirtu san mata yaaddoo biraa dhuftami bakka inni jiru dheeytee dhuftemi? La naaf inni wal quba hin qabne. Eessaa wal Inni dhufee xiqqishoo dhaabbannaan atis bas jalma dhufte. Yoo wal quba qabaachuu baate maal si fide ree akka inni Nasiib akka carraa rabbii walirra nu dhaabuu danda'a malee eessaa wal quba qabna naaf inni. duraanuu sodaattee kuttee mana abbaa manaa hin jirre maal hin godhettee akka inni hin jiru ammallee maaltu si deebise ree maal yaaddee deebite. Akka feete taatus bara ati fira kiyyaa bar deebi'ee waan ati keessa jirtu si ilaaluun qaba. Ansilaa fira kee taatee asii shannaqattee hoggaa gurbaan asiin ol seene ati asiin baatee hoggaa sun fiigaa kuttee bar. Bakka hin geenye jaan. Haa duba amma mana kana keessa isaanii qaalichi irraa ajjeese moo maal jettee deebite malee fira kee maali naa yaaddee deebiteeti imma silaa. Silaa naa yaadde gisuma san hojii dhaabbatta. Amma dhiiroo mana karaarraa narraa meessuun dhabu jettee deebite na fakkaatte. Akkam karaarraa narraa meessu. Maaltu si deebise ree? Ati karaarraa ma kufsitti hin Sa gammada. isin maaliif akkana? Yoo lola barbaaddan dirree waraanaa dheeytanii? Dirree waraanaa tanuma dirree waraanaa siin nu dhaabe dirree waraanaa maal maal goona. Maal yeroo hunda dubbii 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 galgala dubbii ganama dubbii guyyaa dubbii. Ati mi abbaan Xiqqoo dubbiidha. malee boqonnaa fudhaa xiqqoo. Dubbii siitu uumaa amma isiitu fidee dhufeemi miyyoon tun Akkam? huccuu sii guurratte darsa sii guurratte haatee kutteemi. Anaaf isin moo? Ammas deebitee fiddee dhufteemi guyyaa sadi amma sammuun Anaaf tun torbee hundinuu tokko wal nagee agarree? akkam torbee Eegaan ana siibee wal agarree takka naafati. Isin Maal waan ifumarraa ta'eef? haasawiti. Amma bar guyyaa sadi guutuu amma hafuura furanii naaf ijoollee jallee naaf illee. Laa. Si biraa deemte. Maafi amma seenaa si biraa deemtee mi? Akkamiin na biraa deemte? Amma ishii deebise. Kalaas kan. Siin gaafadha malee na gaafatta. Ati deebise. Amma ijoollee laallachuu dhufee mi? Ijoollee laallachuu dhufe. Ijoollee laallachuu maal dhufte? Dubbise. Hayyee. Maallaqa yoo hin barbaanne ijoolleetti kanne masruufa isaanii kalaas. Eessa deemtare? Maa walii ganuu irra shirsii jecha altu deemtu deemichi maatumaan dhabu mi yookaan illee manuma kee taa'ee ni dhuftanii kuttanii dhuftu. Ijoolleen asii qaba. Ijoolleen asii qaba. Ijoollee biyyi hin beekan amma. Yoo mana kee teesse yoo. Ati bikka fadhe adeemu maaltu si naqe? Bikka akka nama filima narratti hin daleeytanan. Waan akkanaa isin duraan qaree jiranii filima akkanaa nama irratti daleeytan ka barbaadedha. Gamanaa fi gamanaa naa fi. Ijoollee laaluudhaaf wanni viidiyoo si marsiisu maalati? Waan viidiyoo na barsiisu. Ammas gadhiisuuf deemta hammeenya kanarra jira waan akkasiitirra jira. Ee waa gadi lakkise maaf hin gadi lakkifne? Ati xiqqishoollee taasisu dhukkuma fayyaan qabdu. Ha guyyaa meeqa guutuu bultee irraan sana deebitu. Onnee yoo dhabanii sombaan nama duteetti Oromoon. Ati onnee illee hin qabdu somba baana san illee hin qabdu. Ati uumama akka rabbi si uume naguma akkanumatti deddeemte. Yaaddoo sabaa fi hin jette namni dura mana keessaa saba ta'a. Nama mana fi keessaa dadhabeetu saba guutuudhaaf saba yaaddoo sabaa jettee deefaqa kana firaa jijjiirume. Yoo dhugumaan ati waan san piraankii Akkamitti maal piraankii sana sirra danda'a? Deebi'uuf akka isin tun manarraa baatuuf yoo ati waan san hojjechuu baatte dubartii laaftuu. Akkam? Ati dubartii laaftuu. Haa akkana Nama mana si akkana seenee dhiira fidu feeta mana nama mana si seenee as bakka tana si jala taa'u. Hin waraantu. Waraantu. Xeerii keessaa gadi hin guurtu. Wallaahi jimee. Eessan eessan nama guddaa sana eessan tiraqeetiin isa waraanan ilmaan kiyyoo isaan kaawwaasan. Isiin taggana geessitu nu baafattee na biraa ceete akkamittiin akkobaat je ilmaaniin alatti eegamoo isaan firraa eegamoo isaan waraanan. Ati yoo maaliif biraa fiitte? Lubbuu xiyya baafachiisuuf mirgaa qaba. Lubbuu baafachiisuufi? Xiqqoollee taatu ijoollee daa'ima tanaaf illee yaaduun hin jiru. Maaltu naangee lubbuu xiyyaan baana? Ijoollee abbaan Tafira ta'e manaatu. tanoo? Haa? Tafira ta'e tanaaf yaaddu? Tun duraanuu hafna goote maaliin yaadaafa? Maaliif kana dubbii gootan isin qofa yeroo baay'ee? Dubbii tanatu maamu jiru biyyaa sun deemte haa dalagatu wanni asi deebistu maa deemte takka maa mana Anaatu siree deebise. deemte. Anaatu deebise. Ati deebise deemte maa deebista. Yaaniin deebi'ee dhufe inni na quban qabu. Nagoma isa irratti. Ati yeroo takka illee nama namantu qofa. Akkamittiin aman atu maal bee daqiiqaa shan asin taa'in isiin kun of alfaal jecha deebite. Akkamittiin isin amana reen? Ati nagartee dhufte? Ani eessa wal agarra? Wal quba qabnaa dura. Ammaan tana afaan kana irraa walitti qabadhootis. Afaan biyya. Deemte deebite deemte deebite. Hin deemu hin deemu hin deemu walii asumaan taa'u. Annin deema ta'a. Anis niin deema. Atoo eessatti deemte? Eessatti deemtati? An bakkaan irraa dhufeen deema. Atoo eessatti deemte? Ani isin wajjin mataa. Bikkitta akka bikki isin isin lachuu. Otoo isilleen taa'e isilleen taa'a. Annin deema. Maal isatti himtu na bulchuu barbaaddas? Isin bulchuu barbaada maaf isin Isin bulchuu? tokko illee dhugatti hin baatan. Hin baatan eegat. Ana Eessa bulchuu wal jala barbaadda? kaatan? Ana na bulchuu barbaadda? Wal jala dhuftanii eessa wal jala yaatan? Eenyurra filima daleeytan isin? Najjeefteetu mana kana gubbaa taayyee. Akka biraa laata najjeefteetu mana kana gubbaa ta'a. Maal fedhe qofa itti sunirraa? Maal feetan irraa? Wanti si barbaachisu maali? Wanni si barbaachisu maali? Akkam jechuu Khabara si barbaade? barbaachisa? Ee khabara na Maaltu barbaachisa. isin jidduu nagee? Waa mee gabbaate afaan ol deebi dubbiin irraan barbaadanii ta'a. Ati yoo duraan dhufte an kaanaan eessatti kaasate? An mirgaan gabaree deemu. Duraan maa dhufte? Dhufee deemuudhaaf miilumaan. Duraan lasii fidere wanni seera kaatee. Miilumaan dhufee niin deemaree. Duraan ati fideem sanaaf seera kaatere. Tattaa isin lachuutu. Sin dhayini na dhowwuu lafa. Eessa fuutee deemtaan? Teessi siree isii. Maaf hin taasisa nama dhaabba seera dhaabbatu akka fidde teessisireeti. Mee mana kanaa gabbaatu dhengadda gurbaan maafiyaan ol seennaan fiigaa baatee bokkam. Ati eessa deemuu barbaadde sila? Ati eessa maaltu si fide duraan? Ammoo. Ee. An ijoollee laalachuu dhufe. Ijoollee laalachuu dhufe. Isiin maal laalachuu dhufte ree? Maal laalachuu dhufte ta'u? An obboleetuma xiyyaa laaluu dhufe. Kaameeraa waliin daarsitee deemta. Kabajaa fi godhu. Kabajaa maal fi godhu gaa? Mana kana gabbaa'uun hin jiru hin jira jeestanis ma gabbaatan isin lacha. Isiin siin jeebar. Siqi mee garra. Eessarraan karaarraa si qaree. Garana siqi. Taa'iin siin jeebar deemi. Hayyee ati bikki itti deemtu hin jirtu. Isa silaa hundi danda'u makka maate immoo mataa kamii addis kaa gattaa itti tafi tafi ta'a. Dheengadda fiigaa kuttee har'allee amma inni dhufnaan jala kaatinuma. Mee ganaa wanni feete dhuftee mana kana akkuma nuti taanu nu wajji taata akkas taanaan. An lubbuu xiyyanii fedha akka isin taatan maaliif ni ta'a? Inni feene ammaatu si deebisaree lubbuu ta'ee feete. Ammaan tanaati wayin si gaafadha ayyee. Gana mana kanaa sin deemtu as mana bira teessa. Ayyee. Amma faana gaasifte haasoo jiraa inni nurraa kutee jiraa beenu maafeetiitutu Ganda tokkotti wajji gala asitti wajji jira bokka naaf mana nam takka jirani. Hin jira. Eessa wajji dhuftan amma bareeddu? Oh, ni maraate wayin anjoolleedha. Gaafii Eessa wal jala yaa dhuftanii hin jeeba. Anjoolleedha isin jeer. Ijoollee makaanama guddaadha gaafis gaafa jira gaafii ijoollee kana gaafii kana gaafatanii. Wal quban qabnu irra naaf inni. Ani geelee kiyya biraa hin dhufe. Geelee Hayyee jira. isa bakka irraa dhufe hin beeku ani maalitti hin beeku. Ani amma uleen si dha'u hin deemu sittis dubbachuu hin deemu naaf ati yaa walii gallu ammaa booda. Onola uleellee kaayatiin jira waan takka. Waan takka ragaa bakka waan isaa jirtutti hin taa'u jiraami. Hayyee. Bikkuma irraa dhufte qofa natti himi yoo bikka inni galullee beekti. Eessa galanii noo? An bakka inni galullee numaan beeka. Ayee Numaan dhage. numa dhageessi. Atoo dubee isaa dhufte. Ani barsitti himee bara bakka ana baalu. Yaani geelee akka inni as dhufu deemu maalitti akkamitti dhageessire? Yaani bilbila risaalaa sii barreesse moo bilbila sii dawwale moo akkamitti agarte? Moo naannoo manni galu sun galtaa? Laa wal quban qabnu naaf inni. Wal Ani quban akkanumatti hin dhufe si ilaala jeetumaan deebi'e. Amma bikka inni inni galu sun silaa fi barattee jirtaa miti? Ee. Bikka inni galu ni beekta. Mana isaallee ni beekta. Ee. Khalaas gaa bikka inni jiru deemteetuma ammaan ta'e inni qoteemi waliin nu geessuu qabda. Duba afaan nagayaatiin na gaafattee. Egaa afaan nagayaatiin si gaafadhe moo kam bikka inni jiru baal toffannee ta'anis uffadheetiin dhufa deemtee nu geessuu qabda. Bikka inni galu san na geessuu qabda deemtee. Maaliif si geessa miila keetiin deemi barbaadda. Ani hin beeku inni hin beekette meetumaan na geessa ree. Anni dhagee malee wayin beekaadha. Ati bar nagayaan afaan nagayaatiin natti haasofnaan hin dhugaa jirtu si dubbaddeera. Akkam akka faffeetee maal akkana ulee na qaqqabaa ol ta'an oggoyyuu. Khalaas ree bikka inni jiru deemteetuma nu geessuu qabda ree. Ni beektaa bikka inni Ni jiru. dhagee malee hin beeku. Dhageessa mi uumarraa dhageessan bira na geessuu qabda iyyee. Deem miila keetiin barbaadda yoo barbaadde. Maal hin barbaadadha isa barbaaddu ni jirta moo kam? Hin beeku hin beeku khalaas. Ati isa barbaaddee mana na dhuftu ni jirta atumaan na geessa ree. Awwaa mana si dhufee si barbaade ati barbaada dhufee natti himeemi. Atumaan na geessa. Dhufee manaan dhufe Akkana malee na geessite, wayi akkanatti, barbaade akkanatti, jeetu akkanatti. barbaadu feetu deem barbaadda yoo barbaadde wayi. Akkanatti akkana natti himi. Ati amma keeyti laa agartee ulaallee nurraa cufe abbaan mana keetillee nurraa kute waan haasofnu san booda haasofnu. Kaameeraallee nurraa cufe. Gisee kaameeraa cufee ulaa cufee naaf himtamii waan itti Waa hundaa siif hin haasa'aa gisee sana. keefittiin ulaa cufee laanuu atitu dhoysa bira dhaqu jira saa. Maaliif hin dhoysa Ee dhoysa bira dhaqu jirta ree maaliif udaamta ree ogaan kaameeraa cufe sana asumatti himi ree osuma kaameeraan jiru. Maaltu naan geesse la jaarsa keetiyaan? Jala Bar wajji haasofnaa cufii jechu jirtaami. Maaf hin cufaree himi ree asumarratti. Cufadhu kaameeraa itti gabbee ulaatee cufadhu amma. Kaameeraallee ni cufa ulaallee ni qollafa ammoo yoo gisee non ol deebi'e natti himuu baatte duraan si harkaa sirra qabaame akkasitti hin bashaqsi godhu. Ni garta.